Nagaa fi haraarri jaalalli Waaqayyoo lafaaf bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaan gooftaa biyya jirtan gola jirtanitti dachaa dirribatee isiniif haa baay'atu. Maatii Waaqayyoo yuutuubii waldaa eegumsaa jalatti argamtan biyya keessaaf alaa akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani obboleettiin keessan nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Gooftaa isa nagaatti nu eegee yeroo kanaaf guyyaa kana dabarsee anaaf isiniif kenne Kiristoos galata ulfina guddaa argatu. Baga jiraattanii eegamtanii guyyicha kana carracha kana argattan isiniin jenna. Egaa yuutuubii waldaa eegumsaa jajjabeessaa share gochaa dhaloota biraan gahaa turtanoo gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Baay'ee gammanneerra, garaan Waaqayyoo isinitti haa gammadu. Yuutuubii keenya iddoo guddaan nuuf geessanii share gochuudhaan subscribe gochuudhaan nu jajjabeessitanii jirtu. Gooftaan isin haa eebbisu. Akkasuma immoo yuutuubii kanaaf haaraa warri taatan immoo subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Ammas nu jajjabeessaa yuutuubii keenya wajjin hin taasiniin jenna. Gooftaan keenya isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Egaa hojii Waaqayyoo keessaa warroonni qooda qabaattanii aarsaa garaagaraa kaffalaa turtanii yuutuubii kana bukkee dhaabataa turtanii gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa, baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Waaqayyo immoo nutis nu gargaaree karaa dandeettii qabnuun akka Waaqayyo nu gargaaretti kennaa garaagaraa Waaqayyo nuuf kenneeni Waaqayyo keenya waaqeffachaa jirra. Akkasuma immoo yuutuubii kana warroonni haaraa taatanii viidiyoo isaa jala galtanii walaloo, faarsaa, dubbii sagalee Waaqayyoo asirratti lallabamaa ture dhaggeeffachuu dandeessu. Baay'ee dhaloonni yuutuubii kanarraa waa guddaa barattu deeman yaada. Gooftaan sanaa eebbisu. Ammas nu jajjabeessaa, comment godhaa, share godhaa, dhaloota biraan gahaa, like godhaa isiniin jenna. Waaqayyo immoo anas na gargaaree akkuma kana dura walaloodhaan wal wajjiniin gooftaa tajaajilaa turre, har'as immoo Waaqayyo na gargaaree karaa walalootiin Waaqayyo koo waaqeffachuudhaaf dhufeera. Isinis immoo na wajjin waaqeffadhaa, Waaqayyoon na wajjin galateeffadhaa isiniin jedha. Warroonni nan beekne yoo jiraattan ammoo ani obboleettii keessaan Burtukaan Tolosaadha. Akkasuma waldaa eegumsaa dhuga baatu wangeelaa keessaadha. Waaqayyo sinaa eebbisu. Warri kana dura na beektan na beektu waan ta'eedhaaf Waaqayyo immoo na gargaaree karaa hundumatti na wajjin ta'ee walaloodhaan akka isa galateeffadhu gooftaan na gargaareera. Asumaan walaloon ani wajjiniin Waaqayyo galateeffannu kana immoo wal wajjiniin hin dubbifannaa, dhaggeeffadhaa, itti eebbifamaa isiniin jenna obboloota kooyi. Asumaan gara walalootti isin dabarsa. Mata dureen walaloo koo akkas jetti. Diina kootiin gallee jetti. Yeroon qaadhimamee mucaa gooftaa ta'uu, salphina lafa kaa'ee ulfinatti ol bahuu. Edduma kaleetti borii koos maaf hedduu, ani ol baheera gabbuun ni cima, diina koo na dhiisii halmee qasitti hima, diina koo na dhiisii halmee qasitti hima. Dhugaan se'eem duraa bakka hin taanetti kufee, harka isaatiin ka'ee deemsa koos itti fufe, harka isaatiin ka'ee deemsa koos itti fufe. Qorumsa koo laalanii narratti dubbatu, dhumni koos bareedee garaan isaanii yoo gubatu, dhumni koos bareedee garaan isaanii yoo gubatu. Warri gooftaa qabu humni isaanii ni haara'u, joobiraas ta'anii samiirra balali'u, joobiraas ta'anii samiirra balali'u. Yeroo gitintiree lafa dha'uuf jedhu, diinni koos ol jedhee, diinni koos gammadee narratti ol jedhu, diinni koos gammadee narratti ol jedhu. Lakki yaa diina koo, lafa dhayuuf mitii kanan gatan tare, deebi'ii gattaa'ii anis irratti bare, deebi'ii gattaa'ii anis irratti bare. Ilaamee yaa saba koo, waa tokko sitti maal takka na dhaga'i, biyya lafaas kaadii mucaa gooftaa ta'i, biyya lafaas kaadii mucaa gooftaa ta'i. Karaa fi dhugaan isarraa argama, biyyi lafaa dabareedha sobee sitti argama, biyyi lafaa dabareedha sobee sitti argama. Imimmaan koo cobsee gaafan bu'ee sagadu, diina kootiin gallee dhumni koo akkam akka ta'u, diina kootiin gallee dhumni koo akkam akka ta'u. Diina kootiin gallee gaafan Yesuus jedhu qoosaatti fakkaata, ulfinni koos lalisee akka ba'aa ulfaata, ulfinni koos lalisee akka ba'aa ulfaata. Kunoo annan jedhaa Yesuus Yesuus gooftaa, kunoo annan jedhaa Yesuus Yesuus gooftaa, yaa diina koo, yaa diina koo arra ol jettus borinuma lafa dhoofta, yaa diina koo arra ol jettus borinuma lafa dhoofta. Xureessuuf amoommataa arraba isaa baasee, an garuu maqaan xuroofne gooftaan naaf moggaase, an garuu maqaan xuroofne gooftaan naaf moggaase. Elaa ammas nan jedhaa, elaa ammas nan jedhaa Yesuus maranaata, anaaf kan biraa miti isa jireenya laata, anaaf kan biraa miti isa jireenya laata. Arraaf tuffatamee mataa gadi qabus, ijoollee Waaqayyoo jedhee gowwootaan arrabfamus, dadhaboota fakkaannee afaan keenya qabannus, nuti abbaa jabaa qabnaa kan iddoo nuuf laatus, nuti abbaa jabaa qabnaa kan iddoo nuuf laatus. Isa fannifame dhiisanii fannoo isaa baatu, diina koo siif hin gallee arras waan hubattu, diina koo siif hin gallee arras waan hubattu. Ilaa ka'an nan deemaa, ilaa ka'an nan deemaa, rakkina siif dhiisee yeroon koos gaheera Waaqayyo na kiise, yeroon koos gaheera Waaqayyo na kiise. Kakuun koos raawwatee boojuu koon ammaare ani. Kakuun koos raawwatee boojuu koon ammaare ani immoo nan gammade diinni koo ni aare, ani immoo nan gammade diinni koo ni aare. Amaas naaf darbattu gaariis siif deebisa, ati na abaartus gooftaan na eebbisa, ati na abaartus gooftaan na eebbisa. Diinni koo ni raajaa badii koo lakkaa'ee Iyyasuusin jaallatamee ani immoo milkaa'e, Iyyasuusin jaallatamee ani immoo milkaa'e. Osoon Yesuus qabuu jilbi koo hin laafu, wallaaltota wajjinis duubatti hin hafu, wallaaltota wajjinis duubatti.